Jabaadhu duraanuu naaf jabaatte, dubartii jabduu tahi fakkii godhu Khadiija tan jalqaba amante. Dubartii Maamma Biyaan, jabduu geema taphatta. tahi fakkii Maamme, godhu Khadiija suuraa nurraa kaasi, tan geema taphatta, Maamma Biyaan. jalqaba amante. Nabii Halo. wajjin dhaabbatte, islaamummaa qeebalte. Rasuulaaf dahoo taate, da'waa irratti gargaarte, waa meeqa Abboo wajjin yallaa ni taphannaa taate. geemii. Akkasii Okay. yoo jabaatan duruu Anaaf jabdu isii Rammee fi seenaate, Maamma Biyaan. ifaa nuura islaamaa eega dhuftee qeebalte. Hin dhumata Kan kunni. qoorsaa sitti godhu Akkana seenaa Wallahi. kee tan Waan ofii fi dabalte. waan ofii fi Maamma Hojiin Biyaan itti anaa fi dabban garsiisi annama hayyuu hojjetaa islaamummaa wayita. waan taate. Erga. Hojiin itti garsiisi Wallaan dhumattan. islaamummaa waan Maali taate. Wallahi hin duban. irra Wallahi irra hin duban, hin duban. Oromoo bal'oo tanaan qaba nama 2,100 meeqa. Wallahi hin duban. Miti miti goonaa, eh? Maamad Bayaan. Qabi. Maamma Biyaan qabi geema. Konka nutti hin boo'ini. Mana seene. Ba'u jira hoo. Muttee walii tokko malee geema ba'u jira wallahi karmatti cufa. Maal ta'e bu'a? Jalqaba suuraa Okay, Maamma Biyaan jijjiiruu yoo taphanne bira. agarsiifte. Naaf jabaadhu muratte, naaf jedhe alhamdulillah. Maamma Biyaan geema hin qabdu. Warreen haftanis kotta, Dhaga'uutti hin jiru bar, dhaga'uutti hin jiru. qeebala. Jijjiiruu bira arabaate. Irra caala. Warreen Amma haftanis Bayaan. kotta, islaamummaa Geema hin qabdu. qeebala. Karaa hundarra caala. Dhageeffadhu Maamad Bayaan. Mute ofirraa godhaa, mute ofirraa godhaa isa. No jechuun sirrii miti kaa geemii yoo taphanne geemii lubbuu qabdu taphachuudha maal taate. Yaa akkas. Inni hugguu anaa fi dabbal anaatu anaaf dabbal wanta isaa jira. Jawaala mute godhe qabaate biyyaa konka. Maamma Biyaan. Arabata irra jiru biyya du'aa kana irra jiru. Obsine boobooni jinni booni keessatti jira de. Suuraa keessaa gama kan geemmoo taphatee haa taphatu. Kottanamuu baradha waa hundi isaan tola, warreen haftanis kotta islaamummaa qeebala, karaa hundarra caala. Warreen haftanis kotta islaamummaa qeebala, karaa hundarra caala. Islaamummaan badhaasa badhaasa Rabbil Mawlaa, faaya faaya irra caalu, ifaa ifaa irra caalu, bor jannataan kan dhaalu arkanne alhamdulillah. Warreen haftanis kotta islaamummaa qabadha, karaa hundarra caala. Islaamummaan badhaasa badhaasa Rabbil Mawlaa, faaya faaya irra caalu, ifaa ifaa irra caalu, bor jannataan kan dhaalu arkanne alhamdulillah. Warreen haftanis kotta islaamummaa qabadha, karaa hundarra caala. Mokkoramtus furmaata hundaafuu naaf sabbari, waan feete yoo qunnamtes darbitee deemte naarin, tasgabbiidhaan adeemi suutanarraan jarjariin, Rabbiin kee si jaalataaf si mokkoraa bartari, jibbaa sitti hin fakkaatin ba'dal usraadha yusriin. Diinii kee jabeeyfadhu baradhu hunda dabri, quraanarra karaa ifaa as dhufte shahaadaa karrarte duraan. Warreen haftanis kotta islaamummaa qabadha, karaa hundarra caala. Islaamummaan badhaasa badhaasa Rabbal Mawlaa, faaya faaya irra caalu, ifaa ifaa irra caalu, bor jannataan kan dhaalu arkanne alhamdulillah. Warreen haftanis kotta islaamummaa qabadha, karaa hundarra caala. Maqaa Rabbiitiin ergaan teenya karatti buute, caalaa nabii aalamaa nagaaf rahmata buufte. San booda karaa seenne khatmii qur'aana buufte, dukkana kubri keessa ifaa diinitti baate. Baga gammadde boontuu islaamummaa argatte, dukkana kubri keessa gara ifaa as dhufte. Shahaadaa karrarte duraan irra dhalatte. Yaa booniyye, yoo ati yoo dhugumaan kaniin jaalala teetiif jecha akkana maraadhee ta'u taate, viidiyoo tana share irratti godha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Aboo, Rabbi hireedhaan Rabbi wal siin gargarsiisin. Rabbi hireedhaan wal siin garsiisin. Yaa intala anaa si abaare. Jiruun sitti haa hadhooftu. Wallaahi al-aziim. Onni harkaan hin lafa qabaa jira. Ah, yoon duddaa garatti baadhee ta'e. Wallaahi wallaahi. Akkanatti hin qabadhu. Yoo dhugumaan jaalala ergan si jaaladhe as kanin. Tuqamee jiraadhu taate. Yaa miyyuu. Yaa miyyuu. Yaa miyyuu. Isiniif koflaa miti yaa. Isiniif koflaa miti yaa. Akkana mataan irra kaattee suuraa tana hunda ishii dalagee bee. Anaa miti wallaa billaa. Suuraa tana hunda ishii dalage. Anaa miti ka dalagee suuraa tana hunda illee. Wallaahi billaa hangan ishii qammasutti nama tokko hin heerumtu. Yoo na qammasiifta hin fayyaan. Akka duraanitti hin deebi'a. Yoo na qammasiisin hin dhiisu. Wallaahi billaa hin dhiisu. Abadan boniyyaan akkanatti heerumtee jiruu gaarii argatti jettee yaa yaada yaadda. Yaa bada salama. Hotti jiruu gaarii argatti jettee yaadi. Nama ishii jala jiru hottaa jaani yaadi. Eh? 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 Boniyye. Boniyye. Laami shayati. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Ati nama tokko waliin argin. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Dhiirtiin kan si godhadha jettee deemtu hundi. Wallaahi haqan irraa qaba. Mee warri borii haqa irraa qabdan jettan. Gaafan osoo ishiitti hin dhufin dura ustaada beekama nama kabajamaadhaan ture. Bakka majliisaatiin dhaqat ture. Wallaahi billaahi. Wallaahi qasaman billaahi nan kan kadha. Anaa xabaaru boniyyee. Maarqos. Jala dhaqxee waa darbitee miti. Anaa xabaareen siin jedha bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbiin walitti rabbiin ni dandaatiti. Bismillaahi rahmaani rahiim. Aboo ati dhiiraan rabbi wal siin argisiisin. Rabbi dhiiraan wal siin argisiisin. Rabbi dhiiraan wal siin argisiisin. Danda'aadha hireen teessitti haa jalla. Intala akka amma hunoo erga na biraa deemte laa ni hoqqatte laa wallaahi laazim erga naan adda baate laa jirurraa baate mee laal yaa obboleessa kiyya laal. Ni yaaddoyte laal mee gaafa na bareedu laal. Shoo laal akkatti bareedu ija tana keessa laal mallaa tana keessa laal akkatti bareedu laal laali gaafa kanaafaa laali kofaltus seeqattus laal mee gaafa kanaa hin bareeddu gaafa tanaa. Egaa mee ilaalaa mee. Mana cufadhuutii koottu ja'ani. Sheekkotiin uummata kan goote fi sheekkotiin namummaa irraa si baafte ustaazota meeqa sii fidanii nama meeqa sii fidanii Darasoonni meeqa si biratti ol banii homa takka sii godhuu didan. Ati dhalaa haqqii namaa osoo qabdu osoo haqqii namaa qabdu subhaanallah nikaanuu bara hin hiikamneer osoo ishii waan sanirra jirtuu nikaanuu hin hiikamu bara. Achi dhaqaniitu ustaadota fa'aa hunda ol guuranii subhaanallah sheekotiin hundi ol guuramtee Akkasitti irraa haasawaa jiran jechuun miyyoo namummaa irraa baasan. Laala amma suuraan tuni ta gaafa laala amma suuraa ammaatii fi booniyyee ammaatii fi booniyyee durii.